الرحيم. Haya hoo. عن عائشة رضي الله عنها قالت Jettee bar. ما شفع آل محمد صلى الله عليه وسلم Haaskaan Nabi Muhammad takkaan quufne. منذ قدم المدينة Eega Madiina galanii takkaan quufne. من طعام البر Nyaata kunoo limmata qamadiirra. ثلاث ليال تباعا Halkan sadii wal faanaan guyya guyyaa guyya guyyaa malee jaa. حتى قبض. Amma du'utti jaa. وعن عائشة رضي الله عنها أنها كانت Taatee bar. إذا مات الميت من أهلها Warreen an jirjirinu warreen Aishaa kanarraa namni hogga du'e. فاجتمع لذلك النساء. Du'a sanii jecha ammoo dhalaan walitti qabamte. ثم تفرقن. Summa tafarraqna jihamu. ثم تفرقنا. Duuba gargar yaa'an hogguu awwaalan gargar yaa'ani. إلا أهلها. Warra isaanii malee. وخاصتها. Wakaasataha warra bichaa isaanii malee. أمرتا. Ni ajajji. قال. Jee. ما أصاب ما ببرمة. Biburmatin okkoteedhatti ajajji. من تلبينة. Min talbiinatin buusaa takkaawuu tuqata godhuudha. فطبخت. Duuba talbiinaa tuqanni sun takkaa buusaan sun ni affeelamti. ثم صنع سريد. Duuba biddeenaa dalagama. فصبت التلبينة عليها. Buusaa sun irra buusan duuba tuqata sun irra buusan. ثم قالت. Ni jette Aishaan. كلن منها. Nyaadha. فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kalaama rasuulaatiin dhaga'ee nyaadha. يقول. Kan ji'uun dhaga'ee nyaadha. التلبينة. Atalbiinatu buusaan takkaa'uu tuqanni kuni. مجمة. Lilfu'aadi. لفؤاد المريض. Majammatun jechuun booqachiiftuudha kaa qabbaneessituudha onnee nama fayyaa hin qabne. تذهب ببعض الحزن. Garii yaadaatiin namarraa deemsifti jettiin jechuudha. Hadiisni kuni amma daliila. Yogga namni du'e dhalaan awwaala san dhaquun ni dhayti jechuudha. Yoggu isaan gargar yaa'an warri namni irraa du'e ifumaan limmata bilcheeffatanii jechuudha. Kunoo hoggu dhalaan awwaala du'aaf hogga dhufte awwaalanii dhalaan hoggu namuggu dhalaan irraa gale Aishaan kunoo buusaa takkaa'uu tuqata gootee biddeena godhanii akkasin nyaatan buusaan tun tuqanni kuni onnee nama fayyaa hin qabneetiifis dawaadha ni qabbaneessiti. Garii yaadaatiin namarraa deemsifti. Namaan nu godhaan jenne namni godheefi hin ergine isaanumaaf godhate kunoo haaya. Amma saniifuu dhalaa yoo ollaa namni du'e mariite. Ee kanuma dhaqan akkuma ammaa dhaqan kana. عن حذيفة رضي الله عنه قال. Jee. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kalaama rasuuliin dhagaye. يقول. Isaaju. لا تلبسوا الحرير. Hariira hin uffatina. ولا الديباج. Hariira adii hin uffatina. ولا تشربوا في آنية الذهب والفضة. Weelkaa meetaa fi qeeyaa keessa hin dhugina. ولا تأكلوا في سيافها. Saafaa meetaa fi qeeyaa irraa hin nyaatina. فإن لهم في الدنيا. Duniyatti kaafiraafi. ولنا في الآخرة. Akhiratti ammoo keenya duniyatti hin nyaatinaatti. Haaraami jechuudha. عن أبي مسعود الأنصاري رضي الله عنه قال. Jee. كان رجل من الأنصار. Gurbaa warra Madiinaa tokko ni ta'e. يقال له أبو شعيب. Abu Shaayib jaaniini. كان له غلام. Gabricha tokko qaba. لحام. Lahaamun kaakkaan foon tolchuu beeku. فقال. Jee. اصنع لي طعاما. Abolimma tanaa tolchi. أدعو رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nabii yaamuu fedhaanaa tolchi. خمس خمسة. Tokko nam shanii haala ta'eenii yaamuu fedhaanaa tolchi. فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Duuba rasuula yaame. خمس خمسة. Tokko nam shanii. Sanii haala tahee yaame. فتبعهم رجل. Gurbaa tokkotti idaamee jala deeme. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: Duuba rasuuliin gurbaatti idaamee ni jee. إنك دعوتنا. Abbaa odaa jaatiin jaboo ati nu yaamte. خمسة خمسة. Tokkoo nam shanii ta'an na yaamte. وهذا رجل قد تبعنا. Kuni gurbaa karaa nu idaame nutti idaamee nu jala deeme. فإن شئت أذنت له. Yoo feete hayyama gootaafi. وإن شئت تركته. Yoo feete firraa dhiiftaa jaa. قال: Gurbaan jee. بل أذنت له. Lakki hayyamaan godhaafi haa seenuu je jechuudha. Suni haala nama wadaaja godhuu du'aayii godhatuutiin laalamaa. Namichi du'aayii godhu ka wadaaja godhu nama hammanaan barbaada yoo je'ee nama qayyade. Tirfii taadha ta'anii dhaquun haaraan. Yoo du'aayii takkaan qabaa boru koottaa je jala deemanii dhaquun humaan qabu jechuudha. Haaya. عن عبد الله بن جعفر بن أبي طالب رضي الله عنهما قال: Jeebar. رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم Nabi Muhammadiin arke. يأكل الرطب. Ashidaa hanyaatuun arke. بالكساء. Hii? بالكساء. Maal qibsaa'i dubbaa wajjinii ni nyaata. Ashidaa timiraatii fi dubbaa waliin nyaata. Haaya. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: Jee Jaabiruun. كان في المدينة يهودي. Madiinaa sanatti faranjii tokko jira. وكان يسلفني في تمر. Hii? وكان يسلفني. Naafi liqeeysa. في تمر. Timira kiyya kaamataatiin naa liqeeysa. إلى الجزاز. Hamma oomishamutti naa liqeeysa. وكانت لجابر الأرض. Jaabiriif dachiidhaa jira. التي بطريق رومة. Karaa xayyaana gudeeman biyya xayyaanitti oggu deeman. فجلست. Lafa baate. فخلع عاما. Ama tokko kan hin dhalin lafa baate. فجاءني اليهودي. Hii? فجاءني اليهودي. Faranjichaan na dhufe. عند الجزاز. Bakka oomishaan na dhufe ooyiruun har'a midhaan hin dhalle. ولم أجد منها شيئا. Anaa waa takka irraan oomishatin na dhufe. فجعلت أستنزره. Ammoo isa kadhachuutti hin seene na afachuu. إلى Na قال. afachuudhaan isa kadhachuu seene amma amata dhufu. فيابى. Dide amata siin afadhu amata kana wal taane naa kanni. فأخبر بذلك النبي صلى الله عليه وسلم. فأخبر odeeffamee dubbii kana nabiin odeeffame jechuun namni itti odeeyse Jaabir liqii timiraa fudhatee waan firraa galchuun dhabee faranjichaan na afadhu je'ee faranjichi afachuuf dhabee jedhanii itti himan. وقال لأصحابه: Rasuulii waa hellamsaatiin jee. امشوا. Amshuu nu yaasaa nu yaasaa. نستنزر لجابر. Jaabirii fi namicha magantaa seennaa nu yaasaa. فجاءوني. Natti dhufan jee. في نخلي. Timira kiyya keessatti. فجعل النبي صلى الله عليه وسلم. Rasuulli inni memmeerate jee. يكلم اليهودية. Faranjicha dubbisu seene jee. ويقول فيقول أبا القاسم. Ja'aani jaya abbaa Qaasim. لا أنزره. Hin afadhuuf. فلما رأى النبي صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin mataa jabeenya faranjichaa yogguu arke. قام. Ka'ee. فطاف في النخل. Timira keessa meerate. ثم جاءه. Itti dhufe. فكلمه. Dubbise maagaboo dhiisiif ka. فأبى. Dide nafadhuuf. فقمت. Niin je'e. فجئت بقليل رطب. Ashidaa waa xiqqoon itti fide. فوضعته بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم. Fuulduree rasuulaatiin kaa'e. فأكل. Nyaate. ثم قال: Jee. أين عريشك؟ Eessa jira bocaayaan teemee eessa? Suutaan manju eeggadhu kamaali. يا جابر. Eessa jira bocaayaan tee eessa? فأخبرته. Niin himeef kunoo caayaa hin qaba. فقال: Jee. افرش لي فيه. Caayaa san jala naa afi boomee waa xiqqoon rafaa waa xiqqoon gattaa. فخرجت. Niin hafeef. فدخل. Seene. فرقد. Ciise. ثم استيقظ. Dammaqe rafe. فجئت بقبضة أخرى. Hammaarri biraa takkaan itti fide. فأكل منها. Nyaate. ثم قام. Ka'ee. فكلم اليهودية. Faranjicha ni dubbise. فأبى عليه. Dide arraas. فقام في الرطب. Nabi nashiidaa timira keessa deddeeme. في النخل. Timira keessa deddeeme. في النخل ثانية. Marraa lammaffaa. ثم قال. Summa qaala duuba ثم قال يا جابر. Jaabiroo. جز. Juzzaboo oomishimee guuri. وغدي. Waqti namichaa safarii kafaliifi. فوقف في الجزاز. Duuba oomishuu keessa ni ture. Seene oomishuu qaba. فجددت منها. Irraa hin oomishe. ما قضيته. Waan hin firraa kafaluuni. وفضل مثله. Hamma sakaan narraa hafe. فخرجت. Nin bahe. حتى جئت النبي صلى الله عليه وسلم. Hamma rasuula dhaqutti jaa. فبشرته. Nin gammachiise. فقال. Jee. أشهد أني رسول الله. An ergaa rabbii ta'uu ragaan ba'a. Akkasi gaa hunda waaya. عن سعد بن ابي وقاص رضي الله عنه قال. Jee. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kunoo rasuuliin ni jee. من تسبح. Man tasabbaha namni faxare. من تسبح كل يوم. Kulli guyyaatuu namni faxare. سبعة مرات. Timira torba ganama kan faxare. عجوة. Ajwatin timira madiinaatitti namni faxare. لم يضره في ذلك اليوم سم. Guyyaa san keessa summiin humaa isaan godhu. ولا سحر. Walaa seeruun falfallilleen humaa hin godhu. عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Jee. إذا أكل أحدكم. Tokkoon keessan hogguu waa nyaatu. فلا يمسح يده. Harka isaan haqin. حتى يلعقها. Hamma arraabutti hin haqin. أو يريقها. Takkaahuu nama isan balfine hamma arraabsisutti hin haqin. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال. Jaabiroon maal jaa. كنا زمن النبي صلى الله عليه وسلم. Nu gaafa rasuul jiru ni taane. لم تكن لنا مناديل. Mindiila maharrabii kan hin qabne taane. إلا أكفنا. Illaa akufanaa shanacha keenya malee. وسوائدنا. Dhumdhummee teenya tana malee. وأقدامنا. Hirba keenya malee. Achumatti haqanne jechuu waan jidha. عن ابي امامه رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin. كان اذا رفع مائدته. Qorii nyaataa gubirraachi fuudhe ni ta'e. قال. Hajuu ta'e. الحمد لله. Jinsiin faaruu rabbiifi. حمدا كثيرا. Faaruu hodduun rabbiifi. طيبا. Tayyiban faaruun qulqulliin rabbiifi. مباركا فيه. Ta'isii keessa barakaan godhamu. غير مكفي. Nuuf gayaa kan hin ta'in nyaataa faaruun kuni. ولا مودع. Ammallee nyaataa faaruun kuni irratti dhaammannu kan hin ta'in. ولا مستغنى عنه ربنا. Har'a duroomnu kan hin ta'in rabbana sajib du'aanaa nuu qeebale. وعنه أيضا في رواية. Garii riwaayaatti. أن النبي صلى الله عليه وسلم. Kunoo rasuuliin. كان إذا فرغ من طعامه. Nyaata isaarraa guraawwatu ni ta'e. قال. Hajuu ta'e. الحمد لله. Jinsi waan faaruu rabbiifi. الذي كفانا. Alladhii kafaanaa kan nuu ga'e. وأروانا. Adeebuu nu baase. غير مكفي. Nuuf gayaa kan hin ta'in. ولا مكفور. Hatti kafrinu kan hin ta'in. عن أنس رضي الله عنه قال. Jeebar. أنا أعلم الناس. Ani irra beekaa namaati. بالحجاب. بالحجاب. Ayaata hijaabaa ayaata satriidha. Karra beeku jaa girdoo manaa tana. كان أبي بن كعب. Ubayyi ilmi Ka'abni ta'e. يسألني عنه. Irraa na gaafata. أصبح رسول الله صلى الله عليه وسلم. أصبح رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nabiin ni bariifate. عروسا. Aruusa ta'e bariifate. زينب بنت جحش. Zeynabaan tala jaashitti aruusa seene jaa. وكان تزوجها بالمدينة. Madiinaanatti fuudhe Zeynabaa tana. فدعا الناس بالطعام. Nyaatatti wadaajatti immoo ni yaame. بعد ارتفاع النهار. بعد ارتفاع النهار. Eega aduun guyyaa ol dheeraatte boodaa ja'a. فجلس رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin firraa taa'e. وجلس معه رجال. Nama hedduu mana wajji hafe. بعدما قام القوم. Eega ummanni gariin ka'e booda. حتى قام رسول الله صلى الله عليه وسلم. Oggu yaa'uu dhabanii nabiin ifate booda nabiin ni ka'e. فمشى. Ni deeme. ومشيت معه. Wajjin deddeeme. حتى بلغ باب حجرة عائشة. Mana gaatole hulaa mana Aishaa hamma ge'utti deeme. ثم ظن. Ni herrege. أنهم خرجوا. Bahan illettu jechuudha herrege. فرجع. Deebi'e. فرجعت معه. Wajjin deebi'e. فإذا هم جلوس. Kun hogguusanuu uummanni numa tattaa. مكانهم. Bakkuma isaanii ja'a. فرجع. Nabiin ni deebi'e. ورجعت معه الثانية. Lammaffaas wajjiniin deebi'e. حتى بلغ باب حجرة عائشة. Ayyee hulaa mana goojjoo Aishaa hamma ge'utti. ثم ظن. Ni herrege. أنهم خرجوا. Bahaniidha herrege. فرجع. Deebi'e. ورجعت معه. Wajjiniin deebi'e. فإذا هم قد قاموا. Ka'an amma isaaniif ja'a. فضرب بيني وبينه. فضرب. Fadaraba jechuun ni diriirse. بيني وبينه. Nuuf isa iddutti alijaaba girdoo ja'a. سترا. Isatti girdoo ja'a. أنزل الحجاب. Aayanni ijaabaati وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب kan jiru. سبحان الله. Ayyee kunoo akkasi. Achi keessatti.